Ministeerri muummee Abiy Ahmed Itoophiyaan teekinooloojii dijitaalaa biyyoonni addunyaa dinagdeen dursanii badhaadhanii fi muraasti qofti itti fayyadamaa jiranitti daftee ceetee teekinooloojicha irraa fayyadamaa ta'uuf hojjechaa jiraachuu himan. Teekinooloojii kanarraa fayyadamuuf geejjiba galaanarraa dabalatee dhimmootni loojistiksiis murteessaa ta'uu himan. Akkuma waliigalaatti addunyaa jijjiiramaa kana keessatti hulaa galaana waliinis wal qabatee haa ta'u Itoophiyaan dhimma uummata miiliyoona 130 isheetti sodaa uumanii caal jettee akka hin ilaalle dursitee hojii jalqabuu himan. ከሁለት ሶስት ዓመት በፊት ለሀያላን መንግስታት የባህር ላይ እንቅስቃሴ አደጋ ሊገጥመው ይችላል። እዚህ ውስጥ ሚና አልባ ሆነን ከቆየን 130 ሚሊዮን ህዝብ አደጋ ውስጥ ይወድቃል። ወጎተ ለማፍሰድ ድሮ ብዮተ ጉርጉዶ አዱኛፍ ሶሶቺ ገላናራ በላንገሁ ደንዳ ኑቲ ገሄ ተኮሌ ህንቀባን ዮተኤ ኡመኒ ሚሊዮና ዲበተኮፍ ሶዶማ በለረቡ ደንዳ እጀኑ ጀዱ ኢብሳፊ ቱር ወይትቸት ረኮን ሆማቱ ዋን ሂንቱሪኒፍ ሀገስ መራ ፉዳተማ ሂን አርገን amma garuu hedduun isaanii amanaa jiru. Mootummaan Itoophiyaan galaanarraa fagaattee hafuun rakkoolee garaagaraa galaanarraa addunyaa mudataa jiraniif daran saaxilamtuu waan ishee taasisuuf sun akka hin taane dursee hubatee hojjechaa jiraachuu himan. ከባህር መራቅ የባህርን ወይም የየብስን ትራንስፖርት ወይም የአየርን ትራንስፖርት ግድ የለም በቀላል አገኘዋለሁ ማሰብ የማይቻልበት ሁኔታ እየተፈጠረ ነው ያለው። አገራት ገላንራ ፈጋቹን ጌጅባ ለፈራ ገላንራ ፊ ሰሚራ ሰልቁመት ናን አርገደ ጀደኒ ያዱን ሰደርካናም ህንደንዲስፍን ረጋሃሜር ቢዮኒ ፌዲ ኢሳኒ ፊሳል ቶኮ ቶኮ አሞ ተይ ጀደኒ ሲሚዱፍ ሁላ ገላና ቶአቹ ደንደው ከናፉ ረኮ አከሲ ቴክኖሎጂ ሁበኖ ነምቶልቼ ኦሚሹን ኬኛ ቆፍቲ ገሃ ከሂንታኔ አገርሲስ rakkoo erga oomishamee booda muudatus dursinee hubannee hojjechuu fi tarkaanfii qabatamaa fudhachuu qabna jechuudha. ጥቅምን ማዕከል አድርገን መወሰን mootummaan rakkoolee akka addunyaatti yeroo mudachaa jiranii fi miidhaa geessuu malanii hir'isuu fi hambisuuf hojiilee dandeessanii hunda dursee hubatee hojjechaa jiras jiran.